Nagaan Waaqayyoo Abbaa keenya nagaan Gooftaa Yesuus Kiristoos nagaan Hafuura Qulqulluun dhuma keessaniif haa ta'u. Nagaa kana akkamitti akkasin fudhattan ani hin beeku. Itti dabaluudhaan bal'inaan obboleessi koo faarfataa baacaan sila dubbataa ture nagaa waldaa kiristaanaarraa nagaa obbolootarraa isiniif hinneerraa itti dabaleenis haadha manaa koof mucaa koo biraa nagaa kabajaa isiniif fidee dhufeera. Gara dhumaatti bira darbuu kan hin barbaanne dhuunfaatti lafa dhaabattutti saba Waaqayyoo yeroo hundumaa kan yaannu waa'ee isaaniitiif kan kadhannu arguus kan hawwinu saba Waaqayyootti nagaa nuuf himedhanii dhuunfaatti kan natti himan raajii garbooleedhaaf obboleessi keenya faarfataa Phaawulos Tagay nagaa kabajaa isiniif erganiiru. Gooftaan gidduu keenyatti hojii isaa jalqabeera arras boris guyyaa kana booda qabnuttis Waaqayyo hojii dinqiin hojjeta hin hojjeta nami jedhu namni tokko duwwaan ameen akka jedhuun barbaada. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Balbala tokko galgala kana paasteriin qeesiin akka isaan eeyyaman hin barbaada. Nami nyaara guuruu nami fuula guduunfee taa'u balbala isa tokkoon gadi baasna jechuudha. Amma galgalli kun galgala diinni keenya diiyaabiloos diinni keenya seexanni galgala inni itti nyaara guuruudha. Galgala inni itti fuula walitti guduunfuudha. Nu immoo mataa isaarra dhaabannee galgala nu itti kofalluudha. Haleluuyaa. Ameen. Haleluuyaa. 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 Mee nami gammade nami tokko haleluuyaa jedhume. Sagalee Waaqayyoo walii wajjiniin in ilaallaa. Sagalee Waaqayyoo erga walii wajjiniin ilaallee booda immoo walii wajjiniinis in kadhannaa. Waaqayyoo gidduu keenya jira. Ulfinni Gooftaadhaaf haa ta'u. Hundumti keenya ulfina Waaqayyootiif lafa jirru kaanee jaajinee dubbii Waaqayyoo walii wajjin dubbifanna. Haleluuyaa. Faarsaa Daawit boqonnaa 50 lakkoofsa 3 irraa dubbiin Waaqayyoo akka kana jedha. Waaqayyo keenya hin dhufa. Ameen ameen. Maalin jedhe? Meera deebi'ame maalin jedhe? Nama simbukkee jirutti galagalaati mee Waaqayyoon kee hin dhufa jedhaan hime. Harka keessan mirgaa ol kaasaatii Waaqayyoon koo hin dhufa jedhame. Kaleessas har'as ergaan iddoo kanatti darbaa jiru waa'ee deemuuti. Deemuun akka nurra jiru Waaqayyo ergamaa nu godhachuu akka barbaadu dubbii Waaqayyo dhaga'aa jirra. Galgala kana garuu dhaamsa tokkon isinii qaba. Hin deemna deemuun nurra jira garuu waa arginee deemuun nurra jira. Ameen. Haleluuyaa. Akkasumaan hin adeemtu qobaa kee hin adeemtu Waaqayyoon kee hin dhufa sitti mul'ata. Waaqayyoon kee hin dhufa sitti haasa'a. Waaqayyoon kee hin dhufa si tuqa. Qaqqabatamnee adeemna nami galeem nami tokko ameen jedhu sagalee guddaa. Ameen. Haleluuyaa. Itti daballee Isaayyaas boqonnaa 35 lakkoofsa 3 fi 4 irraa akkas jedha dubbiin Waaqayyoo. Harka dadhabee mudukee kaasaa. Jilba mudukees jabeessaa. Warra garaa sodaataa qabaniin jabaadhaa hin sodaatinaas. Kunoo Waaqayyoon keessan ijaa baafachuudhaaf adabuudhaafis isiniin immoo fayyisuudhaaf gara keessan in dhufa jedhe. Haleluuyaa. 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 Mata dureen galgala kana irratti dubbadhu Waaqayyo hin dhufa jedha. Nama meeqa barbaada? Waaqayyo dhufu. Waaqayyo dhufu. Konferensii kana guutuu kan godhu. Konferensii kana konferensii addaa kan godhu an dhufuu miti. Luboonni keenya dhufuu miti.
amantooti dhufuu miti mootiin waaqaaf lafaa waaqayyo dhufuu isaati waaqayyo dhufuun jedhe mi waaqayyo dhufuudhaame keessummoota Austraaliyaa dhufan simanneerra keessummoota Itoophiyaadhaa dhufan simanneerra keessummoota isteetii adda addaatti dhufan simanneerra galgala kana garuu garaa keenya gaddeebisnee keessummaa isa waaqarraa ilma waaqayyoo gooftaa Yesuusiin hin simanna gidduu keenyatti ameen haleluuyaa ameen haleluuyaa mataa keenya gadi qabannee walii wajjin kadhanna haleluuyaa Hallelujah. Harka keenya mirgaa gara waaqayyootti ol qabnaa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Rendos que na magrova she provanendes que provane she grova. Lendos que na magrova she provanendes que ne megrova she diamagresendo. Lendos que na magrishe greves pende brohovanandisca pravana mandeskena. Lendes que na magrushe gresque pando ilabarrandos que ne mere de legenia. Ailendoskina magriva shekresene mere de legend. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Rendoskena magan. Obolotako. Dhaggeeffadhaa. waaqayyo gooftaan utuun taa'u mul'ata tokko natti agarsiisa mul'atin argu maal ture maggaarejaa acha deemee asa deemuun ilaala maannedheen waaqayyoon gaafadha waaqayyo akkasnaan jedha anaaf saba koo gidduu isa dimimmisu duumessanaan jedha waaqayyo gooftaan maccaa anaaf saba koos gidduu isa jiru maggaarejaan jedha waaqayyo gooftaan maccaa nan kaasa sabi koo na arga an saba koo na arga jedha waaqayyo Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Rendos kena magrizeno. Guddas galateeffanna maqaa gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Amen. Galanni siif haa ta'u. Amen. Ulfinni siif haa ta'u. Amen. Maqaan kee kan eebbifame haa ta'u. Barri hin darbaa. Yeroon hin darbaa. Ati garuu bara baraan teessoo keerra jirta ati waaqayyoodha jilbundumtuu siif jilbeenfata waaqa irratti ergamooti siif jilbeenfatu lafa irratti ilmaan namootaa siif jilbeenfatu lafaa gaditti seexanoonni siif jilbeenfatu maqaa gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u ameen galanni siif haa ta'u ameen galanni siif haa ta'u walga'iin kun yaa waaqayyo gooftaa maccaa fuula kee dura jira yeroo kana walga'ii kana adda kan godhu ati dhufuu keeti gooftaa Yesuus ati waaqarraa gidduu keenya kottu an jira jechaa kottu annan hojjedha jechaa kottu fayyisuu kee nutti agarsiisaa kottu dinqii kee nutti agarsiisaa kottu nuuf si gidduu kan galee jiru maggaarejaan cubbuu maqaa gooftaa Yesuusiin kan tarse haa ta'u Amen. Amen. Kan tarse haa ta'u. Amen. Maqaa waaqayyo waaqa jiraataatiin kan tarse haa ta'u. Yaa waaqayyo gooftaa dibata keerraa kan ka'e hafuura keerraa kan ka'e argamuu keerraa kan ka'e hidhaan nurra jiru maqaa gooftaa Yesuusiin kan harca'e haa ta'u. Amen. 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 Kan harca'e haa ta'u. waaqayyo gooftaan akkasnaan jedha warra karaan jalaa badetti karaa mul'isuun dhufe warra kufee kaasuun dhufe warra dadhabee jabeessuun dhufe warra coolligee haaressuun dhufe saba koo eessa jirtaa lafati jirtutti si arguun barbaadeedha waaqayyo gooftaan maccaa
Sabako maal keessa jirtaa jedha Waaqayyo. Harka koo ergeen harka si qabuu barbaadaa jedha Waaqayyo gooftaan machaa. Hallelujah. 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 Maqaan kee bara baraan kan ulfaataa ta'u. Akkuma dubbii sagalee kee nuuf haa ta'u. Inni kufe haa ka'u. Inni karaa kee irraa bahe haa deebi'u. Inni dadhabe haa jabaatu. Inni coollige haa haara'u. Ulaan Waaqaa maqaa gooftaa Yesuusin nurratti kan baname haa ta'u. Ameen kan baname haa ta'u. Hojiin hafuura hamaa, hojiin seexanaa, hojiin xibaartotaa maqaa gooftaa Yesuusin kan waraaname haa ta'u. Teessoon isaa kan galagale haa ta'u. Kaayyoon isaa kan diigame haa ta'u.